Har'a immoo deebi'ee dhufee jira. Maal si gaafadhaa? Namni viidiyoon kun si bira ga'e kamiinuu hin dabarsin, scroll gootee hin dabarsin. Subscribe jetti, isii subscribe godhi. ከዛ ammas subscribe itti deebi'i tuqi. All kan jettu yoo notification hojjettu dhufe, notification yoo si dhufte, all kan jettu irra deebisii dhiisi. Maaf guyyaa tokko viidiyoo wanna nama barsiisutu, wanna bu'aa qabu tokko gaafa dabarsu akka si bira gayuuf maal godhuu qabdaa? All kan jedhu irra deebisiitii bira kuti. Dhugaa siin jedha, viidiyoo akkuma argiteen subscribe godhi malee bira kutiin. Akka nama tokkootitti baasiin qabu kaffaltirraa bilisa waan ta'eef, data qofa, intarneetii qofa barbaada waan ta'eef, subscribe godhaatii na cinaa dhaabbadhaa። ማንኛውም ሰው ይህ ቪዲዮ አንተ ጋር ከደረሰ subscribe የምትለውን ንካና subscribe አድርገኝ። ከዛስ subscribe ራሷን ደግመህ ስትነካ all የምትል notification ይመጣል። Notification ስትነካ all ይላል። እሷን ንካና like አድርገኝ፣ comment ጻፍልኝ። ከዛ ስለ ቪዲዮ ምን እንደሆነ፣ ስለ ምን እንደሚያስተላልፍ ተመልከት። ለምን ሁልጊዜ እንዲደርስህ ማለት ነው። እዚህ ስር subscribe ያረከኝ ሰው ለራስህ እኔንም subscribe አርገኝ በልና comment ላይ ጻፍልኝ። ለምን የአንተ comment ሀሳብ እኔንም ይጠቅመኛልና። Yaanni kee, wanni ati barreessite na fayyada waan ta'eef, na qarqaara waan ta'eef, humna naaf ta'a waan ta'eef, koomentii keessatti naaf barreessi. Yaada qabdu naaf barreessi, anaafis subscribe naa godhi jedhiitii naaf barreessi. Anis deebisee subscribe siif godha. Viidiyoolee keetis akka yeroo hunda na bira dhufu godheetiin siif ilaala. Kanaaf viidiyoon kun akkuma isin bira gaheen subscribe gochuu akka hin daganne tokko. Inni lammataa, maal fayyadamnee, sisteemoota akkamii akka fayyadamneet viidiyoon akkuma tiktookaa viidiyoo yuutuubiidhaa viral ta'uu kan danda'u viidiyoo ajaa'ibaa qopheessaa jira waan ta'eef, guyyoottan as deeman muraasa keessatti, torbaanota kanneen keessatti viidiyoo ajaa'ibaa, hojii ajaa'ibaa qabadhee dhufaara waan ta'eef, subscribe godha akka hin daganne. Achumaanis hiriyoota keessaniifis inform godhaa, ergaa fi share godhaa fi liinkii jechuudha. Haala kanaan akkana cina dhaabbattan isinirraa barbaada. Ittaansuudhaan fi yuutuubiin eessatti ilaalamaa? Yoo eessatti ilaalame gatii gaarii, bu'aa gaarii qabaa? Namoota si cinaa jiran immoo, namoota biyyoota garaagaraa irra jiran immoo, eenyuun fa'aan yoo ilaalaman bu'aa guddaa akka qabaatu addaan baasee tokko tokkoon isinitti hima. Amma afaanumaan isinitti hima jechuudha. Namni viidiyoon kun si bira gahe, namni afaan kana beektu, afaan Oromoo beektu, afaan an dubbadhuun kana namni beektu, keessattuu namni USA jirtu, viidiyoo kana daqiiqa takka qofa kennitee nama keetiif ilaaluufii qabda jechuudha. Maaliif namni USA jirtu viidiyoo ati ilaalte nama saniifis gatii guddaa waan qabuuf support gooteerta jechuudha. Kanaaf yeroo daqiiqaa takka lamas haa ta'u, hamma dandeette yeroo kenniif viidiyoo kana ilaaliif. Inni kun kana itti aansuudhaan hubannoo waa'ee settingii yuutuubii keessa kan jiru, itti fayyadama isaa tokkoon tokkoon, kiroomii keessatti waan dalagamuu qabu tokko tokko isaa gubbaa gadi hamma gaditti akkaataa itti fayyadama isaa viidiyoo qabadhee isinii dhufaa jira. Tippiin kun saniif akka isin bira gahuuf subscribe, subscribe, please subscribe, subscribe again akka irraanfanne, hiriyoota keessaniifis erga. Akkasii subscribe naa godhuu hin dagatinaa. Dafaa dafaa isin bira akka gahuuf notificationii all godhaa dhiisa. Akkuma ani yuutuubii subscribe godheen, akkuma ani viidiyoo gadi lakkiseen isin bira dhufa jechuudha. Akkasii kanaaf hedduu isin galateeffadhaa. Hedduu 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 isin galateeffadhaa. Baay'ee baay'ee isin jaaladhaa. Maatiiwwan kiyyeen, namoonni na cina dhaabbattan, afaan beektanis ka afaan kana hin beeknes. ኦሮምኛ የምትችሉም ማትችሉም subscribe ያረክልኝ በጣም አመሰግናለሁ። I love you who subscribe. I respect you who subscribe my channel again. Thank you so much.